milkaa'inni namoota muraasa filatamoo ta'aniif qofa kan kenname miti. Ogummaa barachuu fi qabaachuu dandeessudha. Qabeenyi akka ati yaadde waa fagoo jiru miti. Dureeyyiin galii isaanii saffisaan guddisuuf shortikatii fayyadaman qabu. Har'a viidiyoo kanaan tooftaa fi icciitii yeroo gabaabaa keessatti qabeenya guddaa walitti qabuuf dureeyyiin itti fayyadaman kan hiyyeeyyii yeroo baay'ee tuffachuun bira darban qabxiilee 6 isiniif qooduuf dhufeera. Jaaffaan qabxii hunda caalas fayyaduu fi rakkoo namoota baay'ee waan ta'eef hanga dhumaatti dhaggeeffachuun dagatina. Kanaaf gara mata duree keenyaa seena. Icciitii tokkoffaan galii kee kallattii adda addaatiin guddisuuf yaaluudha. Madda galii tokko irratti hirkachuun balaa geessisuu danda'a. Maraatummaan hunda caalu waanuma tokko irra deddeebi'anii hojjechuun bu'aa garaagaraa eeguu danuu jedha Albert Einstein. Fakkeenyaaf barreessaan kitaaba tokko kitaaba qofa barreessuun gurguruurra onlaayiniidhaan barnoota kennuu, qaamaan argamuunis namoota barsiisuu yookaan tajaajiluu fi sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti viidiyoo hojjechuun galiin isaa akka saffisu gochuu danda'a. Dureeyyiin galii isaanii guddifachuuf maltiipil istiriimiin qaamii kireet gochuu irratti baay'ee aktiividha. Namoota dureeyyii ta'an baay'ee isaanii yoo ilaaltan hojii tokkorraa kallattii adda addaatiin galii argatu. Maayindi seetiin kee laayif istaayilii keetiif baay'ee murteessaadha. Qabeenya siin malu argachuu akka dandeessu yoo amante carraa baay'een akka jiru ni hubata. Dureeyyiin qarshii argachuuf carraa baay'een akka jiru ni amanu. Taa'anii tasumallee carraan eeggatan carraaqanii carraa ofii fuumuun malee. Namoonni dureeyyii ta'an furmaata barbaadu yookaan furmaata irratti xiyyeeffatu. Hiyyeeyyiin garuu rakkoo irratti xiyyeeffatu. Yeroo hunda kompileen gochuu jaalatu. Rakkoo si mudate teessee faarsurra furmaata barbaaduun akkamitti akka jireenya kee jijjiiruu danda'u ilaali. Inni sadaffaan immoo ofirratti invest gochuudha. Sirni barnootaa yookaan barnoonni mana barumsaa waan jireenyaaf si barbaachisu hunda sin barsiisu. Dureeyyiin investimentii hundarra filatamaan beekumsaa fi ogummaa argachuuf ofirratti invest gochuu akka ta'e ni dubbatu. Fakkeenyaaf barattoota tokko yoo ilaaltan osoo barnoota baratanuu ogummaa garaagaraa ofiin of barsiisu. Yeroo namoonni wanta gatii hin qabne irratti yeroo isaanii guban isaan garuu ogummaa fi beekumsa dabalataa argachuuf yeroo isaanii balleessu. Milkaa'inni anaaf isin dabalatee hawwii namoota baay'eeti. Garuu rakkoon namoota baay'ee kaayyoon isaa fi hojiin inni irra hojjechaa jiru tasumallee waliin argu. Kaffaltii addunyaarraa argattu ol kaasuuf dandeettii kee qaradhu. Inni afraffaan immoo namoota ciccimoo waliin hariiroo uumuudha. Dureeyyiin hariiroo fi walitti dhufeenya irratti baay'ee ciccimoodha. Namoota yaada wal fakkaataa qabaniin of marsu. Akkuma Jimboon jedhe ati riizaaltii namoota 5 yeroo baay'ee waliin dabarsituuti. Dhibaa'aa 5 yoo ta'e dhibaa'aa 6ffaassi. Sooressa 5 waliin kan yeroo kee dabarsitu yoo ta'e dhimma yerootiif malee sooressi 6ffaassi nuun jedha. Namoonni ati hariiroo waliin uumtu daandii milkaa'inaaf irra imaltuudha. Kanaafuu namoota kaayyoo akka keetii qaban waliin hariiroo uume yookaan seenaa nama kaayyoo keessanaan milkaa'ee pilaatfoormii sooshaal miidiyaa irra barbaaduun oolmaa isaa hordofi. Dhugaa dubbachuuf iddoo ga'uu barbaadu kana dura namoota baay'eetu ba'e. Humnaa fi yeroo kee qusachuuf seenaa isaanii sana qoradhu. Namni dogoggora hojjetee hin beekne nama waan haaraa yaalee hin beekne qofa nuun jedha Albert Einstein. Dhugaa dubbachuuf eenyutu dogoggora hojjechuu jaalata? Dirqama ta'eeti malee yaaltee hin milkoomne jechuun carraan kee kana booda guutumaan guutuutti cufame jechuu miti. Riichaard Biraansan namni jedhamu carraan taaksiidha. Tokko yoo darbe ka biraatu dhufa jechuun nu hubachiisa. Sana argachuu kan danda'u garuu namoota ija jabaatan qofa. Qorumsi carraaqqii milkaanaa waliin dhufu garuu badhaasa ajaa'ibaa fidee dhufuu danda'a. Namoota tokko biizinasii kana eegale. Hojiin kun baay'ee bareeda hojjedhu yeroo jettuun yoom kassare hoo? Already kassareera meeqa kassara? Kisaaraa sodaatanii hojii dhiisuu caalaa kisaaraa maaltu jira? Sooreyyiin garuu kanaaf dhimma hin qaban. Kanaaf maallaqa eenyumtu liqeeffachuu hin dandeenye baankii irraa liqeeffatanii wantoota garaagaraa kan ittiin bitan. Dhala birrichaa bu'aa waan caaluuf yeroo gabaabaa keessatti galii isaanii guddifatu. Jaaffaa fi inni dhumaa rakkoon namoota baay'ee yeroo hunda kompileen gochuu. Ani carraan qabu barumsi naaf hin ta'u, carraa maallaqaan qabu, carraa hojiin qabu, ani dureessa ta'uun tasumaa waan hin yaadamnedha. Ani yoomiyyuu milkaa'uu hin danda'u. Jireenya naaf ulfaataadha jechuun kan yaadan baay'eetu jira. Namoonni kunniin sababa ilaalcha isaaniitiif gara duubatti hafu. Uumaa kee kadhachuu fi galateeffachuu yeroo eegalte akkasumas milkaa'uu akka dandeessu yoo itti amante daandii milkaa'inaa kee fi bal'istee akka yaaddu sammuu keessii banuu eegala. Uumaa kee abdannaan qabeenya dhabdullee warra qabeenya qaban caalaa gammaddee jiraata. Kanaaf uumaa keetirraa abdiin kutin. Imalli gara qabeenyatti taasifamu tarkaanfii tokkoon eegala. Teessee carraan eeggatiin carraaqqiidhaan carraa uummata. Qabxiileen maallaqa argachuuf shortikatiidha jedhee irraaf qabadde ja'an kana fakkaata. Yoo isinitti tole viidiyoowwan akkanaa yeroo hunda argachuuf sabiskiraayib gochuun maatii ta'a. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti yeroo gaarii.